Hello, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota chaanaala Shankoortuu, akkam nagayaa, fayyaa keessanii? Har'aan tanaa sheeka keenya qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Gorsa ajaa'ibaa kanaa waliin turtee Assalaamu gaarii. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gorsa gabaabaa gabaabaa bareedaa ittillee fayyadamtu, nattillee dhagayamaa, yoo dhaggeeffattillee sitti ni dhagayamaa, atillee nama biraan gahii, sadaqaa jaariyaa sii ta'a. Sadaqaan dhaabbanne nan stop sii ta'a jechuudha. Maali jennaan, ergamaa goytaatu alayhi salatu salaami qeequmsa ajaa'ibaa, komii guddaa Rabbi biratti gartee ummata isaa komatee jechuudha. Ni komate. Komiin kun Qur'aana irraa kan ka'e jechuudha. Komiin kun Qur'aana irraa kan ka'e jechuudha. Ibaadaa keessaa bakka kana gartee Rasuulli Rabbii alayhi salaamii Rabbii isaatti himate. Akkana ummanni kiyya kuni gartee Qur'aana kanarraa ni fagaatanii je'eeti Rabbii isaatti himate jechuudha. Komiin guddoon Nabi Muhammad alayhi salatu salaam dhiheessee ummata isaa kana Rabbii isaa biratti himate, ibaadaa keessaa jabduun salaata, namoonni salaataa Qur'aana kana jee jechuudha. Qur'aanni kun kalaama Rabbiiti. Rabbii dubbatee jechuudha. Maal jee gooytaan Qur'aana keessatti yogguu Rasuulli gartee isa himatu, ummata isaa isarratti kissii bane, himata bane jechuudha. Mana murtii ol aanaa arshiitti ergamaan gooytaa alayhi salaami himata bane. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا جيتشو. يا ربي قلت نأرجي نبري جين قويتادان، نبي محمد عليه السلام نأرجي نبري جين جيتشو، أمني هي قرآن هنا مهجورا irraa fagaatanii, hin qara'anii, hin dubbisanii, hin laalanii, hin bananii, bananii hin dubbisan, tafakkuran godhan, ittiin dalagan, akka seera bulchiinsaatti hin laalan. Nuti amma yoo Quraanni tuqame, yoo namni tokko Quraana tuqee, qiyaamaan dhaabbattee jechuu, girgirii addaa kaa'a jechuu. Ammoo hin qara'an jee. Amma nama tokkotti ayyoon kanne Quraana kana faranjii tokkotti gartee translate katee haa hiikame, afaan Ingiliziin haa hiikame kana yoon fuudhee itti kanne, waanin ifiifuun dubbisne tokko, Quraanaan ani ifiifuun qaraane tokko, waan ani ifiifuun qaraane tokko gunta kanne, akkam da'awaan tiyya beektaa bakkaan akkattu jechuu. Amma achirratti haa deebinu. Mee yaa ummata keenya, akkami jalaa baana? Rasuulli nu kasase, kissii nu rabbane. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Irraa baqatanii, kitaaba kanan bananii hin dubbisanii, hin qara'anii, ilmaan qofaanii gartee qara'aa ja'an. Aboo, Quraana qare, intal Quraana qara'iin, abbaan hin qara'u, haati hin qaraatu. Hunoo himata gartee guddaa banee jechuudha. Mahjuuran, irraa fagaatan je, hin dubbisan je. Mee akkamitti jalaa baanaa jechuudha? Quraana maaliif hin banne? Gaamma rakkoo himne, furmaanni maali? Quraana gartee haa bannu, peejii takkallee maan taane haa qaraanu. Himannaan nu baname, nu kasase Rasuulli Rabbii, mana murtii arshii irratti gartee nu himate, nu himate. Ummanni kiyya Quraanan qara'an jeen nu himate. Furmaanni isaa maali? Haa qaraanuudha furmaanni. Quraana haa qaraanu, haa dubbisnu, peejii takkallee maan taane. Himata kana jalaa bahuudhaaf hijiraa gartee amma Rasuulli Quraana keessa gartee dubbate kana keessa jalaa bahuudhaaf, peejii takkallee maan taane haa dubbisnu. Himataan nu baname. Laala, amma waa hedduu harka keenya moobaayilli kun gumee qabana, hoggumee qabana, daqiiqaa 5 irra taa'uu hin dandeenyu. Quraana sa'aa ganamarraa ilaa galgalaa yeroon nuti gartee moobaayilaan adda baane hin jiru. Yeroon nuti moobaayilaan adda baane hin jiru. Kiisha keessa deemmannaan jechuu. Egaa ati namaanillee itti fayyadamna, ammoo irra guddaa miidiyaa keessa seennee deddeemnaa jechuudha. Himannaa kana jalaa bahuudhaaf Quraana gartee waan dandeenyu, dhiiraa dhalaadhaan, joolleeniis, namni guddaanis, abbootiinis, hawwaniis, Qur'aana mana jiru lafaa fuudha. Quraanni nu kasase, ergamaan goytaa alayhi salatu salaamii nu kasase jechuudha. Quraanni kopha nu kasasa, ergamaan goytaa alayhi salatu salaamii kopha nu kasasu jira jechuudha. Kanaaf maal ta'uu qabna? Haa qur'aana kana fuunu lafarraa. Rabbiin ergamaan goytaa alayhi hadiisa biraatti Rabbiin nama qaba jee addunyaa tanarraa. Aalii jira jee, faamilii Rabbii, maatii Rabbii. Eenyu mee nu himi jedhaniin. Bar maatiin Rabbii, aaliin Rabbii, aalii qur'aanaati jee laalladhu. Aalii qur'aanaati jee bar. Aaliin qur'aanaa aalii Rabbiiti. Warra Rabbiiti. Warra Rabbii wajjin hiriiroo qabu, qur'aanaa wajjin hiriiroo qabu. Qur'aana jaalatan, jaalalaan qara'an, jaalatan akkas jee. Irra caalaa naggadaati, naggada kasaaraa hin qabne. Jara keenya mee fuula haa deebisnu. Gama qur'aanaatti fuula haa deebisnu insha Allah.